Yoo yaa harka fuudhee akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya koon irraa madda isin haa ga'u isiniin jecha eegaa walitti deebineetiin jirragaa turtii yeroo dheeraa booda maaliin deebite jechuun keessan hin hafu gaahii dhugaa rabbii dubbachuuf irraa huma tokko na fide waan ani yeroo dheeraa zamana dheeraa takka baatilee hedduuf hawwaa ture har'a arge waan hawwaa ture santu har'a tahee yoon argu hedduu takka gammadee jechuudha. Innis maali jechuun keessa hin hafu haasaa guyyaa har'aa sa'id taasise irratti dhugaa rabbii dubbachuu fi hedduu takka gammadee gammachuu kiyya sana illee ibsachuu fi akkuma san immoo waan isaaf jajjabina ta'a jedhee hawwu akkasumatti immoo haadha warraa isaa ta duraanii Sumayyaa waan tokko waan dhaamsa ta'a jedhee qalbiin tina yaadde dubbachuudhaaf dhufee. Kana jechuun koo akkuma namni martuu beeku guyyaa Sumayyaa fi Sa'idoo wal dhaban irraa kaase waa'ee Sumayyaa fi waa'ee Sa'idoo kana hedduun irraa dubbachaa ture. Sa'idollee akka nama tokkotti gorsaan ture. Sumayyaallee wanni akkanaas hin baasu akkana godhii waan akkanaa gooteetu sirraa bareedaa. Gaafa isiin Sa'idoo gaddisiiftullee akkana jettee gocha akkanaa kana dalagdee Sa'id gaddisiisuun kun bareedaa miti. Gaafa Sa'idoon immoo tuyyuu isii irratti dhiibbaa geessus Sa'idoon akkanaa kun gaarii miti jechaa karama ta'etti akka nama kaleessa hojii ture akka nama kalee hojii nyaatee hojii dhugee tokkotti irraa haasaa ture dhimma kana. Yeroo asaanaa kana keessa immoo Sa'idolleen dhimma sadi dagatee isilleen dagattee nutillee rabbi keerii haa godhu jennee callifnee jechuudha. Waan gaafa isaa wal dhaban hedduu takka akka isaan walitti deebi'anii fi ammallee immoo ta'abii Sa'idoon akkasitti ta'abaa ture sallaallee hedduu takka qalbiin akka isaan kun walitti deebi'an akka ilmaan kana walitti deebi'an ilmaan kana guddifatan irraa haasaa ture nama hedduu irraa haasaa ture ana qofaa miti. Har'a immoo tuyyuu gaafa waan gaafa isiin akkasitti Sa'idoo miite gaafa fakkeenyaaf inni asirraa bittaa biyya Yaman kanarraa hadiyyaa isiifillee bitee ijoolleefillee bitee booleetti isii madhaa kootu isiin jetteeni asii inni biyya galee boolee gaafa dhaqu. Booletti sitti dhufa surprise si godhaan eegi jetteeni inni akkasitti aduu keessa dhaabbataa oole san irraayis immoo dhiiraa akkana ta'uu hin barbaachisu jajjabaachuu barbaachisaa Sa'id jabaadhu mucatti intala tana jalaa hafi intalli tun kabajaasiif hin qabdu waan ati gammaddurra waan ati goggaa ati gadditu argitu isii gammachiisutu caalaa kanaaf har'aan booda waan isii gaddisiisu malee waan isii silaaltee sitti gammaddu hin dalagin jedhee hawwaa ture waan ani hawwaa ture san har'a Sa'idoon gabbahee godhe jechuudha. Maaliif jennaan maal jedhe Sa'idoon Sumayyaan hedduu itti xaaree hedduu isii hojii ta'abii hedduu argee ilmaan kiyya kanaaf jecha hedduu takka sosobaa ture jedhe. Har'a mootiyyuu garuu fuula dhoyfatteetiin Ramadaana keessa mana kiyya dhuftee jedhe Sumayyaan. Nalaalcha jee mana kiyya dhuftee warroota rakkatan waan ittiin faxaran barbaadan. Waan immoo tuyyuu waan adda addaa soomana kanaaf jecha waa barbaadan nama ammallee immoo tuyyuu maallaqallee taatu waan nyaatanillee taatu fudhatee deemee galee mana ofii keessatti faxaruu barbaadu wayitiin se'ee isii qofaa miti dubartoonni niqaaba watakkaahuu lixmaa uffattee Ramadaana keessa gibbii kiyya mana kiyya dhufaa turte hedduudha. Isaan sunniin dhufanii waan faxaraa nu gaafatanii takka immoo tuyyuu yeroo faxaraa dhufanii mana keenyatti faxaranii nu biraa deemanii. Dubartoota san fakkaattee dhuftee jedhe Sa'idoon. Maal bakka kana keessatti maaltu jira beektanii? Ilaa har'allee Sumayyaan hinaafa isii Sa'idoo irraa qabdu garaa kutannaa dhabuu isii mul'isaa jechuudha kun. Eega isii dhiise namni tokko eega isii dhiise Sa'idoon isii tana hedduu hojii xaaree jala deemee barbaade achi dhaqee biyyatti Yamanitti eessatti dachii lafa silaa hanga hin deemame silaa jedhamu kuni. Kan inni hin deemin hin jiru uumuu jalatti nafne gaafa inni har'a isii dagatee bultii qabbanootu ijaaratee gadi taa'uu barbaada isii dagatee waan isii dhiisuun barbaaddu jechuudha isiin jala deemtee waan adda addaa tokkoon akkaataa inni hin beeynetti mana isii dhayxee jireenyi isaa akkam keessa jiraa maal keessa jiraa jettee eenyu wajji jira jettee laaluu barbaaddi argitanii hantuuti yennaan hangara mi'aatu hin jiruu jedhe namichi. Amma Sa'idoon gara isiituun jiru maaltu mana isaa dhaqee lixmaa uffattee akka nama waa barbaadutti sadaqaa barbaadutti dhayxee jireenya isaa fi akka inni jiru laalu maaltu barbaachise. Amma maaltu na dhagahame bakka kana keessatti beektaniyan haasaa Sa'idootii fi waan Sumayyaan dalagde amma Sa'idoon jedhe guyyaa Ramadaana keessa akka nama kadhattuu fakkaattee mana isaa dhayxe sanii yoo laalu maal arge beektaniyan akka kiyyatti xiinxala kiyyatti akka Sa'id amaanitti amma yeroon
Sumayyaati hanga Sa'idoon ta'aabee isii barbaada achi dhaqee garana dhaqee garas deemee jedhe san carraan amma Sumayyaa qabattee na fakkaata. Yeroo ammaa jazaan olteen bultoo gasuma deebiti amma isitu isa barbaadutti ka'ee jechuudha. Garuu immoo waan ani akka ijootti qabadhee dhufe tokko har'a maali beektanii? Sumayyaan jedhe Sa'idoon niqaaba uffattee dhufuu miti yoo fuula bana akka ani beekutti normaalii dhufte akkana garagalee ijaalesii ilaalu jedhe. Isii hin barbaadu jedhe. Sumayyaan dhufte jedhee Sumayyaan deebite jedhee imaaniin isii jalaa ima hin baafne jedhe Sa'idoon. Kutannoon ani gaafa durii Sa'idoon irraa barbaadaa turelleen isa kana jechuudha. Ani maal akka ta'e Sa'idoon maal akka ta'e itti agarsiisi jechaanii ture ani amma durallee Sa'idoodhaan. Har'a gaafa inni waan ankalee hawwaa turee fi namoonni biraa fakkaattonni kiyya akkasuma jaalattoonni Sa'idoo hawwaa turan san gabbahee qoma dhaatee onnee guutuun gaafa inni akkasitti haasa'ee Sumayyaan har'a fuula dho'ifattee mana kiyya dhufuu miti fuula banaa normaalii yoo ka dhuftu taate sin barbaadu jedhe. Sin barbaadu akkana garagalee sin laalu jedhe. Siif jecha immoo bultii tiyya bareedduu amma ijaaradhe tana abadan iman diinee jedhe. Ima si jalaa hin baafne jedhe. Kana garaa kutadhu jedhe. Tamam anaaf ati walitti hin deebinuu jedheen jechuudha. Kana kutannoon Sa'idoon maal akka ta'e itti agarsiisin ani kaleessa jechaa ture isa kana. Isa kana bravo ijjannoo kee akkasitti ijjannoo qabatamaa wal biratti ilaaltee taan fuutee guutuu isiitu ilaaltee keessaa bultii ani dhugamatti naa taate isii amma ijaaradhe intala imaan jedhamtu tana wajjiin apoostoodha akka gaariin naa deemti natti tolte kanaan booda niqaaba ofitti tuultee niqaaban of cuftee hin deemini fuula banadhuutii yoo ka dhuftuu taate sin barbaadu jedheen Sumayyaan. Akkana ijjannoon gaariin kanu kaleessa barbaadnu akkana. Ilmoon tee yoo guddatte yoo millee taanaan si barbaade ni galti. Ugurtakkaa hin dhayitu maqaa ilmoo tanaatiin akkan taane taatee ofitti kolfisiin jechaa turre sun isa kana jechuudha. Hunda isiitu argee Sumayyallee argeetiin jira. Ayyullee argeetiin jira. Dubartoota hedduu argee jira. Isaan kana guutuun isaanii fakkeessitoota. Takkittiin isii intala ammaa tana naa hin geettuu jedhe Sa'idoon dhugaadha. Fuula keetirraayyuu ni mul'ata. Fuula keetirraayyuu akka gaariitti mul'ata akka bultiin amma ijaarratte tun siif gammachuu taatee rahaa itti godhaa jirtu fuula keetu himaa jechuudha. Akka gaafa yaada intala tanaa dhiisee Sa'idoon ammallee mee hordoftoota kiyya. Akkuma gaafa Sumayyaa tana dubbii isii dhiisee isii barbaaduu fi waan isii yaaduu dhiisee lafa kaa'ee qaama isaatitti deebi'ee murtaaha tahee jireenyi tolee fi dhiiga namaa uffatee deeme jechuudha Sa'idoon. Maa inni kun akkanatti jiraata jireenya gaarii kana jiraata. Waan kiyya maaf yaaduu dhiise. Maaliif hoggaan gabbee waan isaa dubbadhu waan kiyya inni dubbachuu dhiise ka jedhu kaatee dubbii barbaada qotaa mana isaa dhaqxee jechuudha malee. Ijjannoo sirrii jecha sirrii deebisaa sirrii deebiseef dhageette Sumayyalleen argite ni dhageettis. Atiif intalli ammaa imaan walitti hin dhuftanii. Bultiin ammaa tun ananaa taatee jirti. Yoo ati kanaa miti ka kanaa olii ani sihii kaleessa beekusanii miti Sumayyaa kalee beekusanii gara jabeetti sanii miti yoo waan feete taatee dhufte siif jecha bultii amma ijaaretana mana himan baafne akkana la. Akkasitti garaan qurxii si haa beekuu gattaay atis gattaay atis bultiin amma ijaarratetu Sa'idoo bultii gaariidha qaama keetti irraa mul'ata. Bar Oromoon waggaa waan jettu horiinuu bakka ciise lallataa jedha. Bakka taatuuf ciisaa jedha. Bakka isaa taate ni beeka. Bakka har'a ciise bakka kalee ciise. Horiin maanuu takkaaloowwan beellanni ni beeka jechuudha. Akkuma Sa'idoolleen bakki kalee ciise, bakki kalee taa'e, bakki kalee oole, bakki kalee bule, warri kalee wajjin jireenya dabarsaa ture san keessaa eenyutu gaariidha, eenyutu naaf caala waan jedhu akka gaariitti adda baasee beekee na fakkaata. Deebisaa quufsaa Sumayyaaf deebisee hin xaarin laga takka hin bu'in taabba takka hin bayin of hin ta'abin siif jecha bultii amma ijaarettan abadan iman diine jedhee jala muree itti meechu. Iddoo takka waan nama ajaa'ibu immoo Sumayyaa tana of jaalattu
akka waan isii malee dubartiin takka hin dhalatini akka inumaayyuu rabbiin kun isii takka akka addaatitti uumee wayititti of laalti. Haasaa isiin gootu hedduun ni ilaala jechuudha. Hin dubbadhu malee ni ilaala. Garuu har'a wal na fide gammachuu deebisaa Sa'idoon isiif deebise kanattu na gammachiisee dhufe jechuudhaan kana. Manni isaanii hedduu takka bareedaa gaafa ji'amanii jirru akkanatti hin tolchine itti mana. Manni isaan amma godhatan kun isaan sadiinifuu hin malu jette. Isaan sadiinuu hin fakkaatu jette. Ana fakkaataa jette sila. Ati maali? Ati eenyu oli? Argiteemi? Jireenyi kaleessa Sa'idoon si wajjin jiraachaa ture jireenya biyya Yaman kana keessatti jireenya sakaallaati. Ati isaaf sakaallaadha malee dubartii jireenya jijjiirtuu miti jechuudha. Akkasitti hubadhu. Haga dhayxee mana isaa laaltee manni ammaa maashaallah akka ajaa'iba bareedaa akka gaafa Yaman jirru daran tolchee kanaaf Sa'idoon illee fakkaatu dubartoota saniin illee fakkaatu ana fakkaataa jette. Siin fakkaatu abadan siin fakkaatu. Namni kaayyoo qabu. Namni ammallee mootiyyuu seenaa fi sheenaa guutuu bakka silaa sheenaa namatti taatu fi seenaa namatti taatu guutuu isii waan silaa namni godhamuu qabu godhee akka ilma namaatitti namaa godhee namatti taabee dheebotee beelahee akka Sa'idoo kana ta'a jechuudha. Yaman jira ati jennaan Yaman si jala dhufee Itoophiyaa galee ati jennaan Itoophiyaa si jala dhufee Gondar deema ati jennaan Gondar si jala dhaqee bakki Sa'idoon si jala dhaqin hin jiru jechuudha. Har'a sirraa abdii kutatee jennaan gattaa'ee jireenya ofii fooyyeffatee jireenya ati itti hinaaftee manni amma Sa'idoon keessa jiraatu kuni isaa hin fakkaatu ana fakkaata kasi jechisiise hojii isaati. Ati immoo Sumayyaan waan asi gaafadhume akka gaafa Sa'idoon adda baateeti har'i guyyee baatiin meeqa waggaa meeqa lakkoofsifte jijjiiramni ati fidde maali? Mee nu garsiisi. Jijjiirama takka finne jechuudha. Sa'idoon abbaa jijjiiramaati. Ati si immoo Sumayyaan haadha micciiramaati jechuudha. Hanganata akkasii naasise. Andeen gaddallee gaafa Sa'idoon akkasii si wajjin ta'a buusan siif jecha lagame qabuusan Sa'id gattaa'i. Intala tana jala hafi. Dubartiin haadha takka jala sagal. Intala takka ta'isii daranii tawaamaraan beekumsaan yaadaan wama silaa dubartoomarraa wanni takka irraa hin hir'atin ilma namaa ta'ee namni waa irraa hin hir'atin hin jiru. Qabadhu gattaa'i jireenya kee jiraadhu itti agarsiisii jedhaa tureen. Namni hedduun illee akkasuma jechaa turan hordoftoonni Sa'idoo jaalattoonni Sa'idoo jechuudha. Har'a waan san Sa'idoon haa galatoomu ammallee haa jiraatu qabatamaan nu agarsiise jechuudha. Wanni nuti sirraa barbaannu kana Sa'idoo akkanatti jiraattee jireenya gaarii jiraattee isii tana hinaafsiftee hinaafan umrii isii guutuu akka isiin guggubataa hinaafaa jiraattu isii godhuudha malee ati Sumayyaaf jecha guggubatuun isiif jecha ta'abii meeqa arguun isiif jecha beela'uun isiif jecha dheebachuun daangaa tahuu qabaa jedha. Ana akka kiyyatti atuu jette daangaadha jette kana booda an Sumayyaaf jecha akkana muka takka lafaa hin kaasuu jetteerta. Sirri Sumayyaa wanni ati garana deemtee takka seexaana fakkaattee takka kadhattuu Sumaalee fakkaattee mana Sa'idootirra deemtee gabbaattee haasochuu takka hin jiru jechuudha. Garaa irraa kutadhu jechuudha. Garaa irraa kutadhu. Namni abbaan warraa tokko haadha warraa isaatitti yoo waan hamtuu hin dalagin yoo isii tanatti safuu hin dalagin isii safuu itti dalayde safuu warri namni dalage sun ima argataa jechuudha. Safuu ati Sa'idoo irratti dalagaa turte har'a si hinaafsisee hanganata kasi haasofsiisee jechuudha. Sa'idoon sirra badii takka hin dalagne. Kanaaf jireenyi toleef. Kanaaf ammallee mootiyyuu haadha warraa gaarii itti qabbaneeffatu. Tasii olitti isaaf yaaddu. Akkuma Sa'idoon jedhe namni hanga intala tanaa naa yaadu hin jiru jedhe. Ammallee namni hanga intala tanaa dhugaa dubbatu hin jiru jedhe. Akkana. Kinoo Rabbiin akkana nama badhaasa. Sabrii fi obsi guddaan badhaasa akkana namaa kenna jechuudha. Akkuma ammaan durallee jechaa ture Sa'id Bayaan kun nama waa hedduu irraa baratanii jechuudha. Har'a gaafa inni as deebi'ee jireenya ofii jiraatee jireenya apostoo bareedduu tana jiraatee Sumayyaa hinaafsisu nullee itti gammanne innillee itti gammadaa jechuudha. Itti gammadee jiraataa jechuudha. Jireenya akkana. Sumayyaan har'as taanaan borus taanaan ati hinaafaatuma gubataatuma jiraatta malee jireenya ati Sa'idoon booda argitu waan jiru wayii natti fakkaatu. Taani hojii Rabbii keessa hin seenu jechuudha. Kanaaf Sa'idoo fakkaata manni ati Sa'idoo hin fakkaatu ana fakkaata jettee sun Sa'idoo fakkaata ilma abbaa gadaa. Kayoo silaa
yoo namaaf yaadallee lubbuu ofii namaa baasuun isatti hin ulfaanne isa ilaallata malee si taakkanaa cakkaanyii ati gara hammeetti tahuu odoo beeytu wanni sun anaan malaa jettee hawwuun kee hinaafaa guddaa keessa jiraachuufi jireenyi sitti hadhaa'u mul'ataa jechuudha. Ganaa sitti hadhaana fakkaata ammallee jedhu waan biraa. Kanaaf hedduu takka gammade Sayyid ammallee jireenyi siif haa tolu wilii amma booda intala tana hinaafsisa warra kaleessa isitti kijiba gadi naqaa ture akka salaanfaa. Sayyidoon ilmoo biyya Yemanitti dhalee biraa dhufe jettee kijibdee ta'abii meeqa waan meeqa dalagaa turte sanniinfaa hinaafsisuuf isaan kana akka isaan hinaafaa jiraatan godhuuf jireenya kee jireenya gaarii Rabbi akka sii godhu nullee du'aa sii goon atis jireenya keetitti fuftee bultii teeta amma ijaaratti wajjin jiruu gaarii akka jiraattu akka hiriyaa tokkotitti na siyaasiidhaama jechuudha. Ati hamtuu namatti yaadin warri hamtuu yaadu ofiifuu argate hinaafaa eegaleetiin jira. Hammeenya waan jedhamu uumama keetu dalaguu hin beektu ammallee rabbi sin dalagsiisini deebiin ati har'a Sumayyaaf deebifte hedduu takka namatti tola deebii sirriidha baga gammadde nutillee hedduu takka sii gammanne siin jedha jireenyi kee amma booda filleen akka mijaa'u akka jireenya gaarii jiraattu abdii qabna inshallah bakkuma jirtutti nagaa keessa jiraadhu siin jecha of eeggachuun immoo hammeenya qabu of eeggadhu. Namni har'a lixmaa wayiin immoo tuyyuu ijaaba Sumaalee uffatee kadhattuu fakkaatee dhufe kun boru waan inni namatti yaadu hin beekamu. Kanaaf ofillee eeggataa kanama eegu rabbii jechuun barbaada. Waan jette Oromoon xilaanni takkaa'uu namni diinaa tokko yoo waan nama godhu dhabe gara qilleensaa goree namatti dhuufaa jedhan. Tanallee dagatiin siin jecha bakkuma jirtanitti nagaa keessa naa jiraadhaa isiniin jecha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.